Angko miko sindok subasen sitti madda. Meta kashap shap goda di amile na si madda. Hamile keessan kanaaf galatoomaa ulfaadha. Barnootaan hunda caalaa warra dhabee fuulaadha. Umriidhaanis bubbulaa waggaa kuma jiraadha. Kan qoddees immoo gaaftummoo maqaa baluuf abaluu jinniin teestaadhaan dhahee biyyootti ishee dabaluu. Wanti abdii isin kutachiiftummoo wanti akka xanneef moortuu ittoo kuntaalan baattee magaalaa keessaa joortu. Gufuu fi gufaata deemsaaf sin rakkisu daandii keessan keessaa hiddaanaa buqqisu. Inni si yaaddan galma siniif ga'u kan sinitti bitaacha'e mirga siniif ta'u. Abduun keessan hundi bulee haa dhugoomu. Gasoon diina keessanii garayyuun haa doomu. Jedheen sin eebbisa kunoo eebba guutuu isa nan hir'isemmoo waaqniti sin effa guutu. Ay ijoollee zabanaa ay dhaloota qubee. Dhugumaaf barachuun keessan diina garaa gubee. Ati bar waadaa abbaa keetii hin nyaattu ni tiksita. Dungoo dhalootaa taatee dukkana isaa ibsita. Humna dhagaa gurraachaa killee lukkuutu hin cabsita. Doomaa qaran qabneen iyyuu qottee tulluu jigsita. Situ dungoo ta'ee dukkana kalee ibse. Situ durgoo malee dhugaa uummataa labse. Situ dhugaan hojjetee mogolee hawaasaa cimse. Borcee fi barcumaa fatoo gurra laattu. Dhugaa dabooluudhaaf fatoo gubboon nyaattu. Dhugaa uummataa qoree walitti simsiisee mootummaa hawaasa iyyuu barsiitu wal barsiisee. Dungoo sabaa jedhee mee takkaasi faarsuu abdii biyyaa siin jedhee lammii kee garaa ciibsuu nuuf jiraadhu siin jedhee diina kee gubee aarsuu maarree dubbatameen dhumu waa'een kee ittuu deema ammaaf waa'ee keetii goola buufan deema yaa dhaloota gubee koo baay'ee naaf galatooma. Ergan kana jedhee achan tarkaanfadha waa'ee fayyaatirraa waa xiqqoo dubbadha. Waa'ee fayyaa dubbachuuf ammoo addana dhaabbadhe waan kaleessa taaneen deebise yaadadhe. Kalee haadha teenya yoo ciniintiin qabe osoo hawaasni deemunii wasaasadhaan qabe meeqatu da'umsa irratti lubbuu qaalii dhabe. Akka har'aa kana haalli hundi tolee yarraa dhufanii keekaappii of hin laallee. Amni isaa fagoodha daandiin gaara keessaa osoo dhuma yaa'anii halkan rooba keessaa. Haati siree gubbaa osoo ciniinfattu osoo da'umsaaf rakkattee dhiiga lolaafattu otoo silaa deessee dhungachuu jaalattu meeqa kan da'umsa irratti lubbuu wareegamtu. Hospitaalli fagoodha kunoo biyyaa deemee achi dhaquufu anoon qabu fayyaa manuma kootti da'uutu dhiisirnaa fooyyaa jettee haati teenya carraa biraa dhabdee manuma isheetti da'uuf ciniinsuu jalqabde. Kunoo gaa akkasiin dhiigni cituu didee haadha fi daa'imas meeqa lubbuun bade. Har'a sun hin jiru hayyoo koo ililchi yaa abboo rabbii keef mee galata galchi. Achi dhaqii as dhaqiin jooruun akka kaleessaa kana booda hin jiru hundi harka keenya keessaa. Dura hawaasni keenya baay'een talaallii gahaa dhabe. Weerara busaa qofaanuu meeqatu lubbuu dhabe. Isa kana hambisuuf gaa dhaloonni kee baratee kunoo dhufee as jira ogummaa isaa horatee. Ispeeshaalistii jennee kan dur barbaannu alaa meeqatu as jiraatii hospitaala kootaa laalaa. Cirrachi gurguddaan kun kalee tiyya keessaa waa bedhana se'e moo maal godhana keessaa maal naa fooyya dhiiroo wayina ajjeessaa. Bishaanan dhuguutu bar qushaasha qaba kanaaf kaleen tiyya hogguu na dhukkuba. Maarree gara tokko ambassaatti dafee deemuu qaba. Achi doktorri faranjii tokko harkumaan si qaqqaba. Cirrachi kalee tee keessa jiru barufumaan caccaba. Jettee yaa obboleessa koo har'as maa gowwomta moo akkuma kaleessan gogaatti amantaa. Gogaan gurraachas haa ta'u yoo fedhellee adii ogummaa isaa barannaan eenyutu eenyuu gadi. Jettee hin gowwominii kottu as nu bira kan faranjii caalu meeqatu as jira. Jaartii koo da'umsaaf garaan mammadeessaa maaluma naaf wayya eessan fuudhee geessaa. Galamsa ogeessuudhaaf anoo qarshiin qabu
Adaamaa geessuuf immoo hamileeyyuu hin qabu. Callisee ilaaluufis garaa ittiin qabu. Maaluma naaf wayya anuu firan qabu. Egaa yoo jiruun jiraatte qarshiis nin argadha. Ammaaf ka'ee deemeen tolaa bira dhaqee birrii liqeeffadha. Jedhee kan yaadda warras yoo jiraate hospitaala fidaa kottaa fayyaan qabu maraate. Biyyan jirtu mooti maaliif hin dhageessu? Akka haati meeqa hospitaaluma kanatti dhuftee nagaan deessu? Qushaasha kaleetiif kan teessee of dhibdu. Hojii ispeeshaalistoota keenyaa maali quban qabdu? Sarfisa kalee faa yoo barbaadde seenu aboo ammuma ka'iitii gara hospitaalaa beenu. Waan moon sitti madhagaa ilaamee akka gootu. Yommuu tajaajilamuuf gara hospitaalaa dhuftu. Yeroo hojii beekii dabaree eeggadhu. Ogeessa kee kabajaan rakkootti himadhu, dirqama kee bahii mirga kee gaafadhu. Malee dhukkuba koonatu beeka maaliin akka wayyu yoo raajiin hin kaafne aangoon kumaan fayyu. Jettee dawaa manaa ajajattee hin dhufin hospitaala yaalamii isatu siif caala. Inumaa erga ogeessi dhufee isa laale dhukkubbiin abbaa koo daran itti caale. Dhukkubni kun osoo hin taa'u abbaa koo narraa ajjeesa. Ani hin beeku laal dafaadhaa rifarnaa barreessa. Jettee rabshaan dhaabin hospitaala keessa obsaan taa'ee eeggadhu ajaja ogeessaa. Sikooyi minnoo minnin doofuu kaleen isa gadda. Kan afaan kee dubbatuuf maaf kabaja dhabdaa. Lakki keetumatu keetii beekaa kee jabeeffadhu. Kabajaan haasofsiisii rakkootti himadhu. Hospitaalli kun keetii atis kiyya jedhi. Waan kee jabeeffadhu akka caalu godhi. Isinis yaa ogeeyyii fayyaa yaa warra barate. Yaa warri yuunivarsiitiidhaa waadaa seentee baate. Rabbi isin hin godhin warra waadaa nyaate. Hawaasa keessaa baateef mee fakkeenya ta'e yoo inni wallaales mee daandiirra kaa'e. Hawaasa kee keessaa baate amala isaanii beektaa isa tajaajiluuf haala isaa maaliif laalta? Quuqamatti agarsiisii jaalalaan simadhu akka isaan laalin qabii wallaanadhu. Halkan guyyaa fiigii lammii kee garaa ciibsi quuqama isaaf qabdu hojjedhu hojiin ibsi. Aantummaan tajaajilee fayyaa uummataa tiksi. Hawaasni kee wallaalaan si malee firan qabu. Sababa keetiin lubbuun takka baduun qabu. Dhangaa fayyaa bilcheessi ummataaf qopheessi. Gamtaadhaan hojjedhuuti du'aa dolii xiqqeessi. Waan barattee dhufteen hawaasa kee gargaari. Ogummaa keen hojjedhu lubbuun mataa baraari. Galatooma dogoggora naaf kolchaan isiniin jedha. Amile. Galatooma.